Maki Orofi Abba Warashi kan jedhame yookaan Kalemashan jedhame kan Asbaanii to bo'uu jechaadha. Boodachis baaniit homu jedhe gaa'illi akkanaa waggaa lama caala hin barakatu. Viidiyoo kana teechifadha seenaadhaaf teechifadha. Kun immoo hin ta'a jechaadha. Rabbi harka isaaniitti irraa qabatu malee garuu ijoolleen kana booda waan akkasii kan hin godhina. Erga fuutanii cidha godhattanii wal bira erga wal bira geessaniin booda mana tokkotti galtanii abbaa warraa fi haadha warraa taatanii mirkaneessitaniin booda mul'isa waan mul'istanii jechaadha. Isaayyuu akka ammaa kana siree keessan yoo wal lungattan yoo wal arraabdan yoo pantii walirraa baastan yoo tuutaan maasaajaa walirraa baastan baay'ee nama jibbisiistu. Nagaan sinifaa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiratan baga har'a geessan siniin jedha. Egaa viidiyoo kana ilaaltaniitu roobalee waan inni jedhe jechuudha. Maakiif ibsishaa irratti viidiyoo ni dalage jechuudha. Innis viidiyoo isaan wal arganii ka'anii akka viidiyoo isaanii roomaantikii hojjetan sanarraa ka'eetu kan inni hojjete jechuudha. Isa qofaa miti nama baay'eetu haasa'e kanarratti namni baay'een dubbateera. Anillee yeroo darbe dubbadheetiin jira jechuudha waa'ee kana. Laalee amma beektuuni viidiyoo kana kaawwadhaayyuu ragaadhaaf kaawwadhaa waggaa lama caalan turanii. Waggaa lama caala gaa'ela akka kana waggaa lama caala hin turuu ragaadhaaf viidiyoo kana kaawwadhaayyuu jedhaa jira. Maarraa kee akka jedhe beektu. Budaan nyaata waan biraa miti bar budaatu nyaata budaan qat gootee nyaatti jechuudha. Gaa'ela akkasii hin dhuguma jedhe bar gaa'ela akkasii immoo hin barakatu waan hundumaa onlaayinii gootee waan hunda kana bakka maal jedhe seetanii waan tokko bichaatu waan tokko qofaatu agarree nuni jedhe waan tokko qofan agarreedhe waan isaan godhan keessa waan tokko qofan agarreedhe. Anuu jedheetiin jirala gaa'ela akkasii namni hundumtuu akkasumatti ilaala akka hindi fiilmii akkamitti ilaalama wayne jette sammaxamtee ilaalta. Roomaantikii ta'e mooti wantichi roomaantikii ta'e ijoolleenis faamasiidha ijjuun hundumtuu irra dhaabbata waan akkasii immoo hin barakatu eenyumaaf hin barakatu nama boossisaa jechuudha. Wayne sana dambaan erga sana dambaan himmaa maaltu jira amma ibsishaa jala dhaqxanii ilaaluu dandeessu. Viidiyoo kunoo viidiyoo seenaa faana inni hojjete viidiyoo kana jechuudha. Maakiin duubarraan teessee akka nama aareetti cal jettee garuma sana ilaaltee haftee harakaata illee hin goone viidiyoo isaanii keessatti akka nama gammadee minaamin illee hin jenne akkanumatti silkii illee hin qabanne cal jettee akka nama aareetti jirti. Achiin immoo bira jira abbaan ta'e sun silkii masaarra qabatee jira. Ishee abbaan ta'e sun bilbiluma isaayyuu waa ilaalu cal jedhe. Isheen garuu cal jettee akka nama aaree qara laalaa jirti. Koomantii achi jala jiru immoo koomantii achi jala jiru dhaqxanii osoo laaltanii baay'ee sin dhibaa jechuudha. Ammumaanuu jalqabameera. Bakka ani dura heerumuu barbaadeen ture amma heerumuu jibbeera. Dura gaafa roomaantikii namni ilaalan heerumuu barbaadanii amma kana immoo kunoo bakka wal dabbaraniiru wal lolaniiru. Koomantii dhagaa dubbisaa waan namni achi jalatti barreesse akka jirutti jechuudha. Namni waanuma ulaa xinnoo ishii ilaallata bakka. Namni afaan namaa immoo waan namni nama irratti dubbatu jallaas irratti dubbata taa'an akka moraatti ilaalladhu. Akka moraatti dhugaa waaqa laal jallaas irratti si milkaa'u siin jedhee irra taa'an namni akkasitti moraa jirudha. Moradha kun. Hankeemmaa hin barakatonnaanis akka moraatti ilaali. Dhuguma afaan namaa badaadhaa iji namaallee badaadhaa waan namni sirra moraa jechuun akka waan biraa miti bara. Digimtii jechuun waan biraa isinitti fakkaate digimtii jechuun dagaagamanii irra deebi'aniitu waanuma tokko waan ati akka taatu barbaadame yookaan hin duuta yoo ta'e yookaan hin cabda yoo ta'e yookaan hin kasarta barbaadame yoo ta'e warra sana warra sitti xono qolu biratti irra deebi'anii dagaagamu argitanii digiggimuush irra deddeebiidhaan sirratti jedha akkasidha. Mandarri sun afuurri isaa garuu kan rukutame kan cabee haa ta'u malee jechuudha. Kanaaf inni hin cabaa garuu ani kan hin jedhu akka amantaattis garuu waan kun waan eeyyamu natti fakkaatu roomaantikiin jechuudha. Dhawanaaf abbaa manaa akka
aadaattis waan waan miti jedheeni kun hundummoo yoo kabajamuu baate immoo iji miidiyaa immoo gaarii miti hin barakatu ija bu'a bakka ija bu'an isaanuu jedhamu hin nyaataman isaanuu jedhama dhugaa waaqa ani qaata sodaadhe waa'ee maakiif ibsisa sodaadheera osoo bakka miidiyaa kanarratti jechuun noormaaliidhuma ta'anii noormaaliin jiramti akka namni ija irraan kaawwanne romaantikis dhiisanii waa'ee mataa isaanii haasa'uu dhiisanii waa'ee dhuunfaa isaanii haasa'uu dhiisanii as fiduu dhiisanii bakka dhufanii fa geemii osoo haasa'anii laash jedhanii jechuudha jiramti geemii orma fakkaatanii geemii fa osoo haasa'anii gastii fa banatanii namoota faana fa ta'uu haasa'anii akka irraanfatamuuf jechuudha iji namaa gaarii miti dhugaa waaqa laalee akkati isaan caaltu namni hin barbaadu akkati mul'attu akkati milkooftu akka gaa'ela bareedaa qabaattu akka ijoollee horattu namni hin barbaadu hin soba malee namni immoo sobee hoo jedha malee garaansaa keessa tobante akkati isa caaltu hin barbaadu akkati isa ooltaatu hin barbaadu garuu afaaniin qalee lafa sika namaaf lafti dhiqame hin qullaa'u jedhe Oromoo namaaf lafti dhiqame lafa dhiqii hin qulleessitan lafa biyyoomatti bahaa deemta biyyooma bulbul namnis akkasidha jedhama keessi namaa baay'ee gadi fagoodha danda'amu keessi namaa baay'ee gadi fagoodha bira hin ga'amu innaa gaa'ela akkasiin barakatu irraa baradhaayyuu jedhee jira dhuguma isiniyyuu jaarsa keessan dhugaan isiniin jala gaafa heerumtan dhoskaa jaarsa ofii immoo hundaamu gadi babbaasuun iyyuu hin ta'u jaarsi namarraa fudhatama baay'ee gadi babbaasuun hin ta'u amma komantii sana jalatti jechuudha komantii sana hin inaafte kan jedhu jira namni lamaan sadan tokko jechuudha hin inaafte dhuun roobalee Ameerikaa ta'ee maal inaafa Ameerikaa ta'ee maal inaafaan jedhe feetu waan barbaade godhus danda'a fuudhus danda'a bakka hindee ni naafte kan jechuun realitii jiru dubbate dhugaa namni akkanatti ifa baasee namaa dubbatu nama dhugumatti haqa jirtu namatti himudha inni kaan immoo beekumsa iyyuu si dhoskeetu waan beekuu si dhoskee caba kee eeggata namni kaan garuu dhugaa jirtu sitti hima dhugaan sun immoo yeroo sitti himamu sitti hadhaas fakkaata inaaffaas hin fakkaata gaafa raawwatu qofa sitti mul'ata amma namoonni akkasii ni naafan maalitti naafagaa biyaansi ol jira malee gadi hin jiru ol jira malee gadi hin jiru inaafu anyways dhaloonni ganaa dhuftanii irraa of qusadhaa waan akkasii roomaantikii akkanaan hojjetiina miidiyaarra fiddanii jaarsa keessan jaartii keessan faana kiismisiin godhiina humaa tokko bakka noormaalii ta'a koottaa yeroo sana barakaa rabbiyyuu yeroo sana itti gammada dhugaa waaqayyoyyuu isinitti gammada waaqayyoyyuu yeroo sana hin gammada waan akkasii amma gabaa keessatti godhaan jedhamne miidiyaa jechuun gabaadha gabaa eenyuyyuu ufee nagadatee deemu miidiyaan eenyuyyuu mana isaa taa'ee nagadata bilbila isaa banatee hin nagadata miidiyaa jechuun gabaadha mee gabaa keessatti wadhungadhaan jedhama gabaa keessatti kiis godhaan jedhama gabaa keessatti roomaantikii siriirra taa'u jedhaan jedhama kanadha malee waan biraa miti anyways maakii faala rabbi isaanaa eegu isaanaa tiksu waan akkanarra isaanaa qusachiisu ija namaa keessaa illee isaanaa baasu ammallee isaan ija namaa keessa jiru ija namaa hundumtu akkatti isaan eegalaa fi fanna engadda maakii maayetti anni koo na roobmaayiraayite elaqni koo hundumtu na roobmaayira ijuma koo keessa ija koosa gurraacha keessa iyyuu na ilaalaa jirtu mitiyyuu itti laal itti beekameera bara akka ija namaa keessa jirtu namni akkanatti ijarra dhaabbateetu maalshii tir'ate maalshii guute maalshii maal ta'e maal akka waan baatuun irraan ba'e heerumni akka waan aadeedha itti hin qaanfatiin ijoolleen maal aadeedha waan haaraan godheeyyuu jette waan haaraan bakka akkanatti irra eegu naan hin beeku rabbii isaanaa gargaaru rabbiin koo harkarraa isaanaa qabu ofis qusachuunis immoo akkuma jiruttidha maal goon nun amma akka xiinxaltuu jaalalaafaatti waan nutti mul'ate tokkoon haasofna borgaa borii ayiitu akkas godhanii jechuudha nu dubbanna maaliif sodaa jirurraa kaanee dubbannas waan baay'ee ta'e waan ta'eef waan baay'ee beekna miidiyaa kanarratti namoonni baay'ee dhufanii itti haa cabacabamee itti maal jedhamee booda waan biraan na dhageenyu dapheen keenyatu cabaa ture waan ta'eef
Ijoolleen kun immoo baay'ee ijoollee xixinnoodha. Lamaanuu jechuun ijoolleedha. Lamaanuu ijoolleedha. Otoo xinnoo nama xinnoo jajjabaatee yaada naanneffate ta'eyyuu irraa hafu dubbii namaarraayyuu hafu maal namarraayyuu hafu. Garuu isaan kun amma jechi namaallee isaan cabsuu danda'a. Haamilee isaanii cabsuu danda'a. Ijoollummaa qabu waan ta'eef ganaadha barreessaan. Inni waan isaanii rabbi isaan haa eeguun jedha maaliin jedhu.